Ashamar kafuun akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo kun qophii maltuu dhugaa kan mormortuu birraan isiniif tamsa'udha. Qophii keenna irraa keessatti walaloo mata dureen ishee namiite jettu qindeeffannee jirraan nurraa dandamadha. Kan isin keessummeessu abdataa jaludha. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turan ammas affeerraa kenna maltuu dhugaa. Namiite sirraan hafunaan jettee naaf galtee turte waadaa onneen koo siin banamee har'as waa'ee kee yaada siifan hirriba dhabee na dhukkubanan aadaa ammas ija kee arguu nan hawwanan araada ni dhufta otoon jedhu garaa kan kee jabaattee adeemee si dhaqqabuuf karaan kan kee fagaate duumessa samii gannaa guyyaan saa dimimmisaa onneen koo siif miidhame citee dhiiga dhimmisa foolii kee na barsiiftee urgaa abaaboo birraa alan ilaalaa hafee abdiin kutanne sirraa utuu leelloo koo jedhee sagal maqaa kee waamu sin jaaladha sin jedhee utumaan sitti dhaamu akka takaallaa fardaa jaalala kenna hiitee erga siin booji'ame naganti maaf na miite qoricha otoon jedhu atuu summii kuustee jaalala siif qabu jibbaan bakka buustee gamoo haminnaa san onnee koorra dhaabdee hunda obsee baannan mataa koorra yaabdee 90 of miicee 9 of micciirtee jaalala siif qabu horiidhaan jijjiirte eegaa kan barbaadde filattee wajjin turuu dandeessa sichi siif bakkan qabu bayi onnee koo keessa deemi jireenya kan koo si baachuun danda'u namni akka keetii kun tasumaanaaf hin ta'u jaalala keessi onaa isa booddeensaa boolla qarshitti wal geeddaruuf kiyyoo keessa oola onneen koon siif madaahees oolee buleen ni fayyaa jaalala sobaarrammoo jibbaa dhugaa naaf wayyaa rooba dhabuun danda'u leelloo biqiltuun bunaa rabbumattan dhiisa kaa dubbii kiyyaaf kee kana onnee dhugaa miitee harka rabbiittu yaala dhuma deemsa kan keetii anis taa'een ilaala. Daawwattoota keenya kabajamoo waan nu hordofaa turtaniif galatooma sagantaa har'aaf qindeeffanne kanumaan goolabna hanga qophii wal fakkaatu wal agarrutti sagantaawwan mormortii bahafan waliin turtii gaarii qabaadha.